Yaa Muhammad jeen. أخبرني. Akhbirnii naaf odeeysi. عن الإسلام. Anil Islaami Islaamummaa irraa naaf فقال. odeeysi jeen. Faqaala ni jeen. أن تشهد. Al Islaamu Islaamummaan an tashhada ati ragaa bahuudha jeen. Shahaada tatadammanu arba'ata umuurin aw thalathata umuurin. Al awwalu al i'laamu. الأول الإعلام، الأول الاعتقاد، والثاني الإعلام والإقرار. Beeksisuu jechuudha. أي أشهد maanaan isaa jechuun أعتقد، أشهد أي أعلم بنفسي وأعلم لغيري وأبين لغيري، تكاو أعلم بنفسي وأبين لغيري وأقر بلساني أبين keessanuma jira. أعلم بنفسي أولا، أشهد معنى أعتقد وأعلم، nin yaada nin beeku، وأبين لغيري nama nan ta'iniif nin ibsa، وأعمل بلوازمه waan inni na qabsiisuttiin dalagaa jechuudha. Shahaadaa jechuun maanaa hammana of keessaa qabdu. Waan takka tan yaadin ragaa ba'uu ni taate? Hin taatu. Tadmuna gaa. A'taqidu biqalbii wa a'lamu binafsii wa ubayyinu lighayrii. Ashhadu أعتقد بالقلب وأقر بلساني وأبين لغيري، nama birootiifis ni ibsaa jechuudha. وأعمل بلوازمه maanaa kanaaf keessaa qaba shahaadaan. Yoo waan takka ta qalbiidhaan yaaddee hin jirre ragaa bahuun hin taatu. A'taqidu bi qalbii of keessaa qabdi. Ammaas uqirru bilisaanii arraba kiyyaan ni naqarra jechuudha. Waan afaaniin hin dubbatin namni ofirraa dhaga'uu hin dandeessu waan taateef. Wa ubayyinu lighayrii tiyyaa adda naa baate nama saniif hin adda baase, akkam namni murtii godharee yoo fi dhaggeeffatuu baate. Wa a'malu bilawaazimii waan inni na qabsiisuttiin dalagaa jechuudha. Namni shahaadaa qabate kan salaatan salaanne kan soomanan soomanne ni ta'a. Lawaazimni wanni inni si qabsiisu eega shahaadaa qabatte salaattee soomantee waan nabiin sallallahu alaihi wasallam dhufeen san itti dalaguudha of keessaa qabaa jechuudha. Haadhaa ma'ana shahaadati. Ma'anaa shahaadaadhaati jechuudha. Haaya. لا إله. Allaa ilaaha ay laa ma'buuda bihaqqin gabbaramaan haqaa hin jiru illallahu Allah malee jechuudha. وأن محمد. هناك من يقدر لا إله موجود إلا الله. لا إله gabbaramaan موجود argamaa miti. إلا الله Allah malee gabbaramaan argamaa miti. Ka argame hundi Allahumaa jechuuf deema jechuudha. Laa ilaaha mawjuudun gabbaramaan argamaa miti illallahu Allaha malee. Kuni haza laa yajuuzu tafsiiru bihi kanan ta'u. Laa ilaaha ay laa macbuuda bihaqqin haza huwa tafsiiru sahiihu. Li'allaa yalzama alayna kullu mawjuudin ilaahun. Wanni argame hundi ilaaha jechuun akka nu hin qabneef jecha. Haaya. وأن محمد رسول الله. Eh? وأن محمد رسول الله. Hin deemin, hajiin istisqaa jira. Tole. وأن محمد رسول الله. وأن محمدا رسول الله، وأن محمدا محمد رسول الله ergamaa Rabbiitiin ragaa bahaa jee. وتقيم الصلاة. تقيم الصلاة أنت شهادة duraan jee. Duraan shahaadatu jee moo anta shahaada jee jira? Anta shahaada wa tuqiima akkasitti xafallaa atfii jechuun tan anta shahaada wa tuqiima kan jala deema. Wa tuqiima salaata salaata gad dhaabuudha. Ay biarkaani bishuruuxihaa wa arkaanihaa wa waajibaatihaa wa sunanihaa wa aadaabihaa. Akkasi gad dhaabu jechuudha salaata. Haaya. وتؤتي الزكاة. وتعطي الزكاة، زكاة خنودة. تصوم رمضان. وتصوم رمضان، رمضان صومت. تحج البيت. وتحج البيت، وتحج البيت، وأن تحج البيت يجور أنتني، وتحج البيت، بيت مكة قصدوا له حملوا لا يجو ديمو حملتي ديمو. إن استطعت. إن استطعت يودا ديسي. إليه. إليه، إلى البيت الحرام سبيلا جياس كده. قال. ما السبيل جنان؟ قال الزاد والراحلة. سبيل يجو الزاد سنكي قباچو في والراحلة وهي بتين تو قباچو طيارة. أخينا نمان دايتو أسي طلع بارا جري في جابر. قال. قال نجي. فعجبنا له. عمر جابر فعجبنا نجاب نجي له قربا. يسأله. يسأله إفما قافتا. ويصدقه. كمن لا يعلم كان من بينه ويصدقه دي بيد قومسا كمن يعلم كان من بيقود وانو بيقودي. قال. إفما قافتي كان من بينه نعم نعم جي كان من بيقود عجائب الران جيسي جيسي. آية. قال. قال نجي. أخبرني. أخبرني ناوديس. عن الإيمان. عن الإيمان واي إيمان الران ويس. قال. قال نجي. أن تؤمن بالله. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله يوم الآخر. جيت إرجمان صلى الله عليه وسلم إيمانا أديسج مال قدي كل جعل كلها رسول ربي صلى الله عليه وسلم جعل الإيمان كلها من أعمال الباطنة دلقا خيسا قدي الإيمان بالله رب التأمن نس دلقا قلبي وملائكته نسكس من كتبه ورسله واليوم الآخر وأن تؤمن بالقدر خيره وشره فرندنو دلقا إيماناتنا دلقا أعمال باطنة قدي جتا خيسا إسلام ما تظاهرة قوني دي جدا اسمان قدي قاسنيس دلقا تظاهرة قدي الرزق والرواية دلقا باطنة قدي جتا تقدم لنا أنه إذا اجتمع تفرق معناه وإذا تفرق اجتمع معناه. حقون غرغره جرو إيمان أو إسلام من غرغره جرو معناه ساولك أبتي إسلام ما في إيمان زوج كم متمد تسان لجو يقاول جنت بتمنمو معناه سا أتدون داويچو إذا اجتمع تفرق إذا تفرق اجتمع معناه. هذا لا خلاف الأصل. هايا. أن تؤمن بالله. أن تؤمن بالله رب القنصل في الدين قال في الدين. هاي أن تؤمن بالله رب القنصل وملائكته. وملائكته. أن تؤمن بالله يتضمن أربعة أمور. الأول أن تؤمن بوجود الله ردا على الفلاسفة الذين ينكرون وجود الله تعالى. والثاني الإيمان بألوهيته. والثاني الإيمان بربوبيته. وهذا التوحيد توحيد الكفار. حتى الكفار يوحدون بدون عبادة. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض لا يقولون الله. توحيد الكفار جابر بكنجين جمله أكمل جنة أو أينون سميتني سكوبتي أينون دجتني سجلتي أينون كنا أمري درجة كل شيء جتين وواق ما خاصين جان نحن خنم بين الجو فأنا تصرفون أكمل ربي جبرو وفر رادو بغرقلتني وأمرو جنا يامتني جاني جبر رجس. Hin lazzamne. Namni tana qabu, namni tana beeku, silaa ta'e isa barbaachiftu ibaadaa isa qofaa kophaa baasuudha jechuuni. Nama cufa yoon eenyu samii uume jettee, warri Rabbi dide kun Allahummaa uume simaan jaa jechuudha. وما ينكر وجود الله. Rabbiin ni jira mushriktoonni ni inkaaru bara. المشركون ما ينكرون وجود الله. Mushriktoonni argamu Rabbiin ni jiraan inkaaran. بل يعتقدون أن غيره مع الله. Ka biroo wajji jiraadha ni jiran niniisi ka biroo wajji jiraadha yaada malee mushriktoonni Rabbiin hin jiru yaadan. من الذين يعتقدون أن الله غير موجود؟ Warri Allahan hin jiru jiru eenyu? هم العلمانيون والفلاسفة معطلون وجود الله تعالى. Falaasifoota warra ilmaaniyyoota nuti amannu warra jiru waan ijaan hin agarin sani warra dhabamsiisu Allah. مع أن الدلائل التي تبين وجود الله تعالى موجودة في أنفسهم وفيما نظروا إليه وفيما فكروا فيه. Waan keessa gallan laalanii fi waan laalan hundaa fi waan dalagan hundaa fi lubbuu isaanii keessatti illee ما يدل على وجود الله, waan Rabbiin jiru irra qajeelchuutu jira jechuudha. وفي أنفسهم أفلا تذكرون jeeni if keessattuu yoo laalan waa meeqaatutu jira jechuudha. وفي الأرض آيات للموقنين. Dachii keessa yoo laalan akkasuma. Kaan jirtu inkaaran jechuudha. Kanaafuu mushriktoonni Rabbi argamuun inkaarree, jiraachuun inkaarree, maal inkaaran malee inninis ni jira, ka biroo wajji jira jechuun jiran. لهذا سموا مشركين. Kanaafuu mushriktoota jedhamu. Mushriktoota jechuun warratti idee jechuu barti. Rabbis ni jira aqarraranii gubbaan itti idaan ka biroo jira jechuu malee Rabbi hin dinne jirri. Gubbaan itti idee ka biroo jira. Tanaaf tooyinni isaanii bakka hin geenye ta'e jechuudha. Kanaafuu يتضمن الربوبية, rububiyyummaa. Kan amma ما ينكر المشركون inkaaru rabbummaa. الألوهية. والثالث الألوهية. Sadaffaadha uluhiyyummaa. Uluhiyyummaa ni inkaaran jechuudha amma. Uluhiyyummaan tooyida warra haqaati jechuudha. الذي أرسلت به الرسل, kan ergooleen hundi ergamteen jechuudha. Uluhiyyummaan. Ergooleen hundi kanaan ergamte. الإيمان بالله وملائكته. الإيمان بالله يتضمن، قلنا يتضمن أربعة أمور وقد يرتقي إلى خمسة أمور. شنت والندب تكو: الإيمان بوجود الله، لما الإيمان بربوبيته، سدي الإيمان بألوهيته، أفر الإيمان بأسمائه، شن الإيمان بصفاته. صفات أسماء الدقائق إلى أفر شن دقائق. Yoo asmaa fi sifa walirratti himne afurii jechuudha. Malee wanni haqiiqatti shan dhaqaa'u tokko tokko yoo jala deemnee lakkoofne. Kan hanga kanatti amanuun dirqama. الإيمان بالله وملائكته. وملائكته, malaa'ika Rabbiitti amanuun. أنهم خلقوا, isaanni uumaman, من نور, ifaarraa uumaman. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. منهم الموكل بالمطر ومنهم الموكل بالوحي ومنهم الموكل بقبض الأرواح ومنهم الحفظة. Warra ruuhii guurutti qophaa'ee jira, godhamee jira. Ka eenyu? Ka ملك الموت. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم. ومنهم من وكل بالوحي كجبريل عليه الصلاة والسلام، ومنهم الموكل بالمطر كإيش؟ كميكائيل، ومنهم الموكل بنفخ الصور ها مالك إسرافيل، ومنهم الموكل بالنار كمالك، ومنهم الموكل بالجنة كرضوان. ها كسجرا جرا. طيب. وكتبه. وكتبه. وكتبه، kitaaban isaatti amanuudha jedhe. ورسله. الكتب، نؤمن بالكتب المنزلة من عند الله الذي من جملتها القرآن الكريم. الجملة سر القرآن الكريم تيغنى تيغنى. كم عدد الكتب المنزلة؟ Lakkoofsa kitaaban buufamtuu taateen kam takka? ها؟ لا يعلم إلا الله. هي ها؟ Ni jira riwaayaan Ibn Hibbaan bayaansitee jirti. Aya dabre. ورسله. ورسله، ergoolee isaa itti amanu. واليوم الآخر. واليوم الآخر، guyyaa akhiraatti amanu. وبالقدر خيره وشره. Ergoolee kamti itti amanan? Amma kitaaba Rabbii kamti itti amanan? Kitaabni Rabbii waan inni jee dhugan lakkaa'uudhaan itti amanta. Akka inni jee sana amma dandeessu jala deemuudhaan itti amanta kitaaba jechuudha. وإقرار ما تضمنت الآيات من المعاني من أسماء الله تعالى وصفاته. معناه سنف كيسا قبض أسماء ربي في صفة ربي وقرآن كيسا جلوتا معناه سيدا kan inni kaare fudhachuudhaan itti amanta. الرحمن على العرش استوى kun kitaaba itti amanu jechuun istawaan istawlaa jechuu hin ta'in, استوى استواء يليق به jechuudhaan itti amanuudha qabda jechuudha. واليوم الآخر. اليوم الآخر، guyyaa akhiraatti amanu. وبالقدر خيره وشره. وبالقدر، qadaratti amanuudha، خيره وشره، khayri qadaraatii fi sharrii qadaraatis. Baasiin bakka tanaa guddoodha. Waa'ee silaa waa'ee kanamma guyyaa guutuu waan nama oolchaate onnuu kun. Kanaafuu mahalliin ليس لنا فيه إطالة في هذا الموضوع. Maaliif tokko tokko hojiin jala deemti, guyyaa guutuu nama oolcha. Tole. قال. قال، ni jedhe. أخبرني. أخبرني، naa odeessi. عن الإحسان. عن الإحسان، إحسان irraa naa odeessi. قال. قال، ni jedhe. أن تعبد الله. تعبد الله، Rabbi gabbaruu feeti. كأنك تراه. كأنك تراه، kaan isa gartu. فإن لم تكن تراه. فإن لم تكن أدلنا تاتو تراه، فإن لم تكن أدلنا تو دبدو تراه، ka isa gartu. فإنه يراك. Allah si arka. Tanaafu akka namni isa arku gabbaru jira. Agaruullee baattu isaa si arku jira waan ta'eef. فإنه يراك. Isaa si arka waan ta'eef. قال. قال، ni jedhe. أخبرني. أخبرني، naa odeessi. عن الساعة. Qiyaamarraa. قال. Ni jedhe. ما المسؤول. المسؤول، gaafatamaan hin taane. عنها. عنها، qiyaamarraa. بأعلم. أعلم، beekaan taane. من السائل. Isa gaafataa ta'erra jedhe. قال. قال، ni jedhe. فأخبرني. أخبرني، naa odeessi. عن أمارتها. عن أماراتها، mallattoo isiirraa. قال. قال، ni jedhe. أن تلد الأمة. أن تلد الأمة، gabrittiin dhaluudha. ربتها. ربتها jechuun gooftittii isiidha jedhe. وأن ترى. Akkamin jennaan intalti sayyidaa maanaa sayyidaati sayyidaatutu gabrittii fuudhee sayyida intalti sayyidaa akkuma sayyidaati bire gooftaa irratti taate jechuudha. كناية عن كثرة التسري jedha. Siriyyaan heddummaachuu irratti kinaayaadha jedhan. Takkaawu عقوق، كثرة العقوق، haqqiin heddummaаттee intalti akkuma haadha akkuma mootiitti haadha olii gad waraabuu walchiisuudha jechuudha. Mootii fidhalti jechuun intalti gabrittiin mootii fidhalu jechuudha. Amatii irraa muraanni kusan amatullaa maa irraa fedhama gaa. Amatii namaa dan ta'in amatullaa uquuqa goone. Gabrittiin rabbiidhaanuma jechuudha. Aya وكناية عن كثرة التسري، siriyyaan heddummaachuu. وبنت السيد في معنى السيد، intalti sayyidaa maanaa sayyidaa qabdii haaya. وأن ترى. وأن ترى، arku. الحفاة. الحفاة jennaan warra qullaaya. العورة. Kophee irraa jechuudha. Hufaanni warra kophee irraa qullaaya. الحفاة، warra kophee maleeya. العارة. العراة jennaan suttu qullee jedhe. العالة. Hiyyeeyyii arguudha jalaamaan qiyaamaa. رعاء الشاء. Tiifattoota re'ee hawuddu qullaa gara keessa yaatee re'ee tiifattu. يتطاولون. Eeganaa Rabbiin quubsee huddu qullaa bira bittee, kophee bitattee, qamisa bitattee, jaakketaa bitattee, suufa uffattee, san bira qottee, fooqii ijaartee, masaakinnummaan duratti quuquu fuudhe mallattoo qiyaamaati jee miskiinni duroomuun. في البنيان. يتطاولون hawal dhaadatan في البنيان jaarmee keessattii jee. قال. قال ni jee. فمضى. فمضى ni dabre. فلبثنا مليا. فلبثنا ni tetteenyee مليا zamana dheeraa ثلاثة أيام guyyaa 3. فقال. زمنا طويلا jechu maanaa مليا jechuudha oo ثلاثة أيام guyyaa 3 آية. فقال. قال ni jee. يا عمر. يا عمر jee nabiin. أتدرون. أتدري beeyta. من السائل. أتدرون jedhamu أتدري jedhu. أتدرون. أتدرون beeytanii sifi jammaannee hojii jirtanis jechuudha. من السائل. من السائل، من السائل eenyu gaafataanii beeytanii. قلنا. قلنا ni jenne. الله ورسوله أعلم. الله الله fi rasuulu rasuula isaatu أعلم beekaa jee. قال. Maaliif sa ilmii keessa wali sharraksiise الله ثم رسوله kan hin jenne? الله الله fi rasuuluhu rasuula isaatu أعلم beekaa jee. قال. قال ni jee. هذا جبريل. هذا جبريل kun jibriil jee. أتاكم. أتاكم isinin dhufe jee. يعلمكم. يعلمكم isin barsiisuudha. أمر دينكم. أمر دينكم amrii diin keeysaniitii jee. سبحان الله. Eh?